Oduu teenyaa jalqabaatiin waggaa tokkoof gama miidiyaa hawaasaa isheetiin homaa taniin barreessin Pireezidaantiin Itoophiyaa warqi Zawudeen arra barreeffamni isiintii tarii gubbaatti maxxansitee ijoo dubbiite!

Wayita peresidaantiin Itiyoophiyaa Saahilewarq Zawudee aarii qabdu gama miidiyaa hawaasaa isheetiin ibsaa jirtutti ustaaziraayi Abbaa Maccaa deebi'ii cimaa kennan. Ustaaziraayi Abbaa Maccaa namoota booyaa jiranii fi muufii qaban ibsachaa jiru ilaalchisuun barreefamni inni barreesse haqees ijoo dubbii taheera walduraa dubaan dhageessu. Kun osoodhuma kanaan jiru irreecha har'a Finfinneetti kabajame irratti poolisiin federaalaa osoo irreeffattoota dhiidhiituu viidiyoo waraabamee qoodame. Eekamsa kaasee! Bal'inaan isin biraan geenya! Akka mooltan daawwattootaaf hordoftootaan olee Giloobaal Miidiyaa! Oduuf odeeffannoo keenya galgala kanaa qabanne dhufnee tiijerra. Irra deebiin; daawwattootaaf hordoftoota keenya. Baga ayyaana Irreechaa bara 2020 Afurii nagaan geenye isiniin jennama. Ayyaanni Irreechaa hora Finfinnee haala addaatiin kabajameera. Amma immoo Jala bultii ayyaana Irreechaa hora harsadee irratti argamna. Ayyaan irreechaa qofa irratti xiyyeeffachuu waan arra ijoo tahaa olee isin biraan geenyu! Nufaan bu'aa isin hin jenna! Oduu teenya jalqabaatiin; Waggaa tokkoof gama miidiyaa hawaasaa isheetiin homaa taniin barreessin Pireezidaantii Itoophiyaa Saahilawarq Zawudeen arra barreeffamni isiin tiwutarii gubbaatti maxxansite ijoo dubbite. Wayitaayyaanni Irreechaa haala addaatiin har'a Finfinneetti kabajamaa ooletti Pireezidaantiin tun waggaa tokkoof callisuu filadheeraa jechuun eksi gubbaatti katabdi. Irreechi hora Finfinneetti har'a kabajamaa oolee preesdaantii biyyattii Saahilawarq Zawdee waan aarse fakkaataa jedhameera. Turtii naangoo isaanii dhumaa kan jirtu preesdaant Saahilawarq Zawdee barreeffamni isiin eksi gubbaa yookaan tiwtaarii gubbaatti barreessite kun ergasii booda ijoo dubbii taheet jira. Barreeffamni Saahilawarq Zawdee barreessite akkas jedhama. Aartist Xilaaun Gassassaa, Teedii Afroo, Ali Birraa, Mahamuud Ahmad aartistoota hangafaa ta'uu kaasuun ilmi namaa yeroo muufatu, Yeroo akka namaatti dhiibamu gaafa immoo karaa bahuun dhabe callisuun abdii qofaa jechuun katabde pirezedaanti Saawul Warq Zawudeem Mahamut Ahmad yeroo sirbu akkas jedhan jechuun barreessite. Callisuun deebi'ii kooti jechuun sirbeeraa jette Saala warqee Zawdee. Kanaaf ammoo anis waggaa tokkoof callisuu yaaleraa jechuun Preezdaantii Saala warqee Zawdee eegsii isii gubbaatti barreessiteeti. Barreeffamni Preezdaantii tanaa har'a waree booda kan maxxanfame yoo ta'u, dubbiin kun namoota hedduu biratti ijoo ta'eera. Gamaaf gamanaa barreeffamni isii kun fuudhamee Qoodamuu irratti argama. Preezdaant Saawul Warq Zawdee barreeffama kana keessatti waggaa tokko guutuu maaliif akka callifte? homaa ifa hin Maaltu tahee jennaan ammoo arra barreeffama kana maxxansite kan jedhus gaaffii biraati. Preezdaantittiin kana hundaaf ammoo deebi'ii kennuu caalaa callisuutu furmaata jedheen usee jette. Dhimmi kun miidiyaa hawaasaa gubbaatti ijoo dubbii tahuu hordofee? cheek itti ketigafatama wajira prezidanti kan taan obbo fikadu saboka qunnamuun maalto akka tae gafateram. Obbo fikadu saboka di makanarati debi ilaten prezidanti ntuna kaunti ofi ishe kandumfak abdi jadan. Nuti immo di mahoji wajira isani kofairati debi ikennu dande nyaje chundu batan. Kanafamo barrefam ni jadamekun akaunti dumfa prezidanti irrati wamat anfamef wajira kenya bakka himbu uyokan hin ilalatu jechuun. Debi ikan nani rom. yaada itu yada dua faisi akun ti dua mirga qabdi kan jadan kandal le olanan wajra presiden ti tanam. Kanafamu berrefam isi keessa hinggalu jatun. Icopan cekit tehe Gafi guddan president salawark zawde arra maalif barrefa makana barreessan kan jarudan. Barrefa mni tana kan dagaame ame irechaa haala hala takka argame himbekneen arra finfinnetti kabajamaa olu hordofetim. Namoonni ni imi charra ti adake najran presidenti intun oromo magala finfinnetti arra agar waan wan arsefak kata ammas rifachiise fakkaataa jechuu yaadalaachaa jiru. Abbaan isaanii Oromoo Finfinnee irra buqqaase aadaaf eenyummaa sabichaa balleessaa turuu namoonni hedduun kaasaniim waggaa jahan kana ammoo Oromoon Irreechaa Finfinneetti deebisuun ibidda jarattiitti qabsiisaa jiraa jedhu. Namoonni barreeffama Saahilawarq Zawdee irra dhaabbachuun yaada kennaa jiran. Pireezidaantii Saahilawarq Zawdee yeroo ilaallattee wayta Oromoon gammachuu Irreechaa ibsachaa jiru isiin immoo. haala kanaan barreessuun waan garaa isii keessa jiru ibsachaa jirti jechuun namoonni yaada kennan dubbachaa jiru. Pireezidaantiin tunii fi fakkaattoonni akka isii osoo aangoo biyyattii guutummaatti dhuunfatanii Oromoodhaaf maal akka karoorsan waan ibsan fakkata. Una saudu kanaan jiru prezidan tala wark yeroon hojii isaanis hoji isanis gamam. Arri fulbana shayyo ta u prezidan tala wark zaw de fulbana di damishan masarabi ya isa Bakka isani ammo torbani aanu namni biraa buufamuuf bufa muf jirum. Prezidan ti intun ango yaada garaa way ibsatan walumaa ti ya da garak abani sibsatan. Wal ma galat ti barre arra ti Inni biraa ammoo jibba Oromootiin kan guutame fakkaata. Boo'icha gama isaanii kana ilaalchisuun Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa barreeffama gabaabaa gama miidiyaa hawaasa isaaniitiin barreessaniin akkas jedhan walitti qabame sayyaana irreechaatiif warri gammade gammade raajadan ustaaz raayyaa abbaa maccaa garuu warri aaree maraatu maaltu isaan iyyisisaa jira jechuun fakkaattota akka pirezidaantii tanaa warra ayyaana irreechaatiin aaran gaafate ustaaz raayyaa abbaa maccaa ustaaz raayyaa barreeffama kana garuu daqiiqaa muraasa booda miidiyaa hawaasaa isaarraa jiram Pireezidaantii Itoophiyaa Saahilewarq zaude amma ifatti waan kana baafatanii haa isan malee namoota ayyaanni Irreechaa magaalaa Finfinneetti kabajamu hin jechuun Abiyyi dura dhaabbatan keessaa tokko jedhama. Hagaa fedhan mootummaa keessa jiraatanis fedhii fi kaayyoon isaanii aangoo kaban fayyadamuun eenyummaa Oromoo balleessuuf warra kutatani hojjatan akka tahan tu himamam barrefam nisani arras kanuma mirkanesam amara marmartu to ayale o amare o mare o mare o mare o re jarada ayale Oduudhuma wal-qabateen ayyaana Irreechaa arraa gaggeeffame irratti poolisiin namoota ayyaana irratti hirmaachaa turan osootumoo mulatee dheekkamsa kaase. Arraa ganama subii irraa jalqabee Irreechi hora finfinnee haala miidhagaan kabajamee Haata'u malee viidiyoon takka magaalaa Finfinneetti baatee polisiin federaalaa dargaggoota hiriranii deemaa jiran kan ayyaana Irreecha irratti hirmaatan isaan na gahaa warra homaa hin osotumuu osoo tumuu viidiyoon qoodame vidio kaaseera. Viidiyoo kanarraa akka mul'atutti poolisiin federaalaa kun jibbaan kan guutamee fi. Namoota Irreechaaf ba'an hunda osoo dhiidhiitu namoonni Poolisiin sababa malee dhidhiitaa ture sun akka mufatanii Irreechi gama hokkaraatti jijjiiramuuf yaadeetu kana godhee godhe jedhu.Namoonni Irreecharratti hirmaatanii fi dhiitichaa yookaan immoo tumicha Poolisii kanaa ilaalan. Haa ta'u malee dargaggoonni inni tuffiidhaan ayyaana dhidhiitaa ture sun obsaan wayita dura deeman vidiyoo magaalaa Finfinnee irraa bahee Raga ba'am! Dhimma kanarratti poolisiin federaalaa xiyyeeffannaa laachuun namoota uffata seeraa uffachuun seera cabsan adabuu akka qabu hedduu namoota gaafataniiru. Poolisiin federaalaa dargaggoota haala kanaan dhidhiitaa ture dargaggoonni kun badii qabaatanii osoo hintaane taane jibbuma irreechaa fi uummata Oromoo irraa qabu mul'isuufii jedhu. Namoonni viidiyoo kanarratti yaada kennaa jiran. Oduu irreechaa osoo hin xumuriin ayyaana irreechaa horaa harsadee boru kabajamuuf jiru irratti hirmaachuuf irreeffattoonni kallattiiwwan adda addaatiin magaalaa bishooftuu seenaa jiru jedhame. daandiiwwan gara bishooftuutti geessan arra waaree booda irraa jalqabee namoota irreecha kabajuuf bahaniin guutamee akka jiru miidiyaaleen biyyattii gabaasaniiru. Bishooftuunis keessummoota haala addaatiin simachaa jirti jedhameera. Boru ganama sa'aatii kudhan irraa jalqabee ayyaanni hora harsades ni kabajama. Ayyaana irreechaa gaarii. Oromoo qorichi jibbaa jaalala.